Ashama arkafunih kun saatala televisioni Ethiopia saganta afan oromoti amodus nagisna oduwalinan Emmanuel Mengistuti. Manni mare bakka bu'oota ummataa wal ga'ii saariifachiisaa guyyaa har'aa ganama geggeessen muudama obbo Lammaa Magarsaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa fi obbo Gaddu Andaargaachoo ministeera biyya alaa gochuuf dhiyaate raggaayisee jira. Manni maree kun namoota kana bakka kanatti fiduun kan barbaachiseef mootummaa federaalaa jabeessuuf akka ta'es ibsee jira. Bal'ina dukkanaatiif Xayyib Qaadii. Manni maree bakka bu'oota ummataa walgahii isaa dhaabbataa 34 guyyaa har'aa gaggeessee muudama ministeerotaa raggaayisee jira. Walgahii isaa kanaanis muudama ministeerota muummicha ministeeraa Dr. Abiy Ahmed irraa filannoo dhiyaate irratti mari'achuun kan raggaayise yeroo ta'u, kanumaan obbo Lammaa Magarsaa ministeera raayyaa ittisa biyyaa, obbo Gaddu Andaargaachoo ministeera biyya alaa fi injiinar Aayishaa Mahammad ministeera misooma magaalaa fi konistiraakshinii gochuun raggaayisee jira. Muudamuu namoota kanaa irratti maree isaanii kan godhe manni maree kun miseensonni kun gaaffilee adda addaas dhiyeessanii jiru. Gaaffii isaan dhiyeessan kunis ministeerota maaliif yeroo kanatti jijjiiruun barbaachise? Obbo Lammaa fi obbo Gadduun pirezidaantii mootummaa naannolee turanii naannoo irraa maaliif ka'anii garasitti akka dhufanuun barbaadame? Gaaffileen jedhan kan ka'an yeroo ta'u itti aanaan itti gaafatamaa mootummaa kan ta'an obbo Caalaa Lammiin gaaffilee ka'aniif deebii yeroo irratti laatanis muudamni ministeerota kanaa kan kanaan duraa ture irraa wanti jijjiirame hin jiru. Ministeera biyya alaa kan turan Dr. Warqineen hojiif bakka birootti ramadamuu isaaniirraa kan ka'een bakka isaanii buusuuf akka teessifsanii jiru. Ministeera raayyaa ittisa biyyaa kan turan injiinar Aayishaa Mahammad ogummaa isaanii irratti ramadamuun akka hojjetanii fi bakka isaanii obbo Lammaa Magarsaa ramadamuuf yaadamuu isaas ibsanii jiru. Namootni pirezidaantii mootummaa naannolee turan kunniin bakka isaanii kanaan duraa irratti rakkoo waan qabaniif osoo hin ta'in yeroo ammaa kana jijjiirama biyya keenya keessatti dhufaa jiruuf gahee guddaa waan qabaniif mootummaa federaalawaa kana jabeessuuf karoorfamuu isaas ibsanii jiru. Manni marichaas muudama ministeerotaa dhiyaate kana irratti erga mari'ateen booda sagalee mormii tokkoon sagalee qoqqobbii shanii fi sagalee olaanoo raggaayisee jira. Obbo Lammaa Magarsaa fi obbo Gaddu Andaargaachoo akkuma beekamu jijjiiramni biyya keenya keessatti akka dhufuuf gahee olaanaa kan taphatan akka ta'an kan beekamudha. Obbo Gaddu Andaargaachoo yeroo dhiyoon asitti pirezidaantii mootummaa naannoo Amaaraa irraa fedhii isaaniitiin ka'uun bakka isaanii Dr. Ambaachoo Mokonnoon muudamuun isaaniis ni yaadatama. Kanumaan walqabatee obbo Lammaa Magarsaan pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa irraa ka'uu isaaniin caffeen Oromiyaa walgahii saariifachiisaa 4ffaa waaree booda geggeesseen obbo Shimallis Abdiisaa sadarkaa taanaa pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa gochuun mudee jira. Bal'ina dukkanaa akka ta'u darba. Caffeen Oromiyaa guyyaa har'aa waaree booda walgahii saariifachiisaa 4ffaa geggeessee jira. Walgahii isaa kanaanis guyyaa har'aa ministeera raayyaa ittisa biyyattii ta'anii kan muudaman bakka obbo Lammaa Magarsaa obbo Shimallis Abdiisaa sadarkaa itti aanaatti pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa gochuun muudanii jiru. Obbo Shimallis Abdiisaan itti gaafatamaa biiroo muummicha ministeeraa ta'uun hojjechaa kan turan yeroo ta'u miseensa caffee waan hin taaneef sadarkaatti aanaatti pirezidaantii naannichaa ta'uun akka hojjetanis beekamee jira. Pirezidaantii naannichaa kanaan duraa kan turan obbo Lammaa Magarsaa walgahicha irratti argamuun haasaa taasisaniin qabsoon uummata keenyaa hanga dhugoomutti dheebuun saba keenyaa hanga galma gahutti bakka fedhe deemnus uummata Oromootu bakka nu buufate waan ta'eef gamtaan tokkummaan dirqama seenaa nuti kenne cimsinee ni hojjennas jedhanii jiru. Anis cimee kanan hojjedhu ta'a jechuunis dhaamsa isaanii dabarsanii jiru. Kanumaan walqabatee obbo Addisuu Araggaan itti gaafatamaa waajjira giddugaleessa ODP ta'uudhaanis muudamanii jiru. Obbo Addisuun Dr. Alamuu Simee bakka bu'uudhaanis itti gaafatamummaadhaan kan muudamanidha. Obbo Addisuu Araggaan itti gaafatamaa ijaarsa siyaasa baadiyyaa ODP ta'uudhaan tajaajilaa turuun isaaniis ni yaadatama. Magaalaa Adaamaa ganda 12 keessaa jiraataa tokko mana gandaan keessa jiraachaa ture keessaa hojjettoota gandaan kara seeraan alaa mana isaa keessaa baasuuf isaaniin magaalattii keessatti qaamota mootummaan keenya sarbameera jedhanii waamamanii fi jiraattota naannochaa gidduutti walitti bu'iinsa uumamuusaa jiraattonni naannochaa isaatiif ibsanii jiru. Magaalaa Adaamaatti komaandarii poolisii kan ta'an komaandar Darajjeen hojiin seera kabachiisu kan poolisii malee kan qaama kamiyyuu miti jechuunis ibsanii jiru.
kibtata e bila torba barakuma lama akruto kuma gala da ma baka ganda kula lama jedamu be kamutti namni mana ganda ke so gafurta ma olif ke sajirate humno ta ganda radu fanina ke kacci sa kuma le karasera alan halkani mana sa ke saba su viali ngudan borum tutti fufun mana na makana samsun me sha sa cina gara ganda tikan ge san yero to kana fi ammo dan dirati gatu sanin jiratto ni gocci kun sera ala jedani fi ka mota motum ma ke san rakon kuna mera jedani ni waaw man giddu tolati buin si kawusa jiratun nanucha isatif ibsani room akka jiratun ni kun jiranit namni kun gafurta mawlif manakan ke sejiracha tur wante fi kara feeran ala manake sa bawuni sa sir imiti jechun durata agandicha sisuf yala nis durata ichis debi kanu manna namota feera ala yamun motum marakon kunname rakotta ofra kulatta jechun ajajda barsu sas nuf ibsani room Commander in police yadama kantan commander derejen qamote jolle wami enyun akate himbe go chakasi rawata meretananis sera ala jechun oji sera kabachi su yomi yutanan kan police malekan qama kami yumiti jechun dubbatani rum jekum sa uma musa dugata usa ibsun sabam nisa malakate akam bekne ibsun jekum sa uma me walqabate namoni daman qulqulle fannan isan ratra wachun mana hida ke sahi kama kajrani fi kanne na fanam mo garamana murti tiya chu sanis dubbatani rum jiratoni magala da ma akajran yotai hojjettoni ganda faile na ma doksun malakai du malam maltumana kana magafatani fi sawakanuman ayyamahin narum sinijechun menama akasan samu ibsun rakkom bulchin sagari abu kanan jiratoni magalatti heddu derara musanis dubbatani rum imma kana qulle fachuf gara kan tiba magala da ma tibilbilus bilbilisani hinojjetum namni midane ragaye kudiyoro amma saka kagara mana satin debine fi mana isake sa mana gudda motumaf debise kanafe fu fi je kumsa ka e sababni anajedi mallatte jedamun namni kun murti kanati itti wali galudi dusan be kun dandamiram ega ka bajamto ta urduftu ta kenya oduke tumurejira qopile afani ojinin turti gari